أتركونو تيا قفتا جبار ورك والقبته والرولي وارو نمنا تركو تاتي بقنكما خسارو أمة جيقم ربي إنو فجارو والرولي بيادو ركو والقرقارو ربي نواتاسس وامتون وابرار ودوي المانما أكنو الراكارو كانوا متميدي كما جبارو يا إلهي كتفارون شرين الرتين إسني تركونو تاي غرغر سكيتيني إغرين دلو تارو مملتا يو هرنگو لبين بر المانيكتا جيچ كنا جالا نمانا فبتا يا هوا سبلا قدانا أمتا ilmaan keenya gayoom godaansaaf dhalata dhalasi rakkate dhiiseerraa baqata rabbiin nuuf kennee furmaata rahmatummaa keessan ani atirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Nyakara sagabrummaa gamtoomaa wallaanaa rakkoorra nu qabee qofamaa fooywaana baramee kaatamaa biyyarraa godaanna dhaalannee guddannee godaansa tolkaana laala baqattummaa dhuyne walabaafna waan dubbataa dhufne asumatti dhaamna waa'ee godaansaarraa waa dubbachuuf yaanna sagalee dhaana adda baafna. Baratabra walene atirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ollu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin atirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ollu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin atirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Atirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Atirkoonu ta'ee gooftaa jabbaaru harka wal qabatee warra waliin waaru namna tirkoo taatee gonkumaan khasaaru ummata diigame rabbiin nuuf fajaaru warra waliif yaadu rakkoo wal gargaaru rabbiin waa taasisu wamtuu nu abaraaru aduwwi ilmaan namaa akka nurraa qaaru. Kanuu matamiidee gamma jeebaaru yaa ilaahi keetiifaaruun shirriin irratti dhiisnee tirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Igiriin dhalootaa ruma mul'ata yoo harrangoo labiin bor ilmaan eeggata jecha kana jaalaa nama naaf hubataa yaa hawaasa bal'aa godaana ummata. Ilmaan keenya gayoom godaansaaf dhalata dhalasi rakkate dhiiseerraa baqata rabbiin nuuf kennee furmaata rahmatummaa keessan ani atirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Nyakara sagabrummaa gamtoomaa wallaanaa rakkoorra nu qabee qofamaa fooywaana baramee kaatamaa biyyarraa godaanna dhaalannee guddannee godaansa tolkaana laala baqattummaa dhuyne walabaafna waan dubbataa dhufne asumatti dhaamna waa'ee godaansaarraa waa dubbachuuf yaanna sagalee dhaana adda baafna. Baratabra walene atirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ollu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin atirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ollu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin atirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Atirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Atirkoonu ta'ee gooftaa jabbaaru harka wal qabatee warra waliin waaru namna tirkoo taatee gonkumaan khasaaru ummata diigame rabbiin nuuf fajaaru warra waliif yaadu rakkoo wal gargaaru rabbiin waa taasisu wamtuu nu abaraaru aduwwi ilmaan namaa akka nurraa qaaru. Kanuu matamiidee gamma jeebaaru yaa ilaahi keetiifaaruun shirriin irratti dhiisnee tirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini.
Igirin dhalootaa ruma mul'ataa yoo har'aangoo labiin bor ilmaan eeggata. Jecha kana caalaa nama naaf hubataa yaa hawaasa bal'aa godaana uummata. Ilmaan keenya gayoom godaansaaf dhalata. Dhalasi rakkate dhiiseerraa baqata. Rabbiin nuuf kennee furmaata. Rahmatummaa keessan ani ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Nyakarasa gabrummaa gamtoomaa wallaanaa rakkoorra nu qabee qofamaa foywaanaa baramee kaatamaa biyyarraa godaanna dhaalannee guddannee godaansa tolkaana laala baqattummaa dhuyne walabaafnaa waan dubbataa dhufne asumatti dhaamnaa waa'ee godaansaarraa waa dubbachuuf yaanna sagalee dhaana adda baafna. Baradabre awwaleen ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati ergoonuu ta'ee.